Dargaggoo Mabruu Birraatu godina Wallagga Baharraati kan dhufe. Dargaggoo Mabruun konkolaataa oofu dhaabee eeyyama fudhatee otuu ayyaanaaf maatii isaa bira deemuuf konkolaataa biraatiin magaalaa Shaamboorraa ka'anii gara magaalaa Finfinnee imalanii erga magaalaa keessa galanii booda naannoo Wiingeet jedhamutti halkan keessaa sa'a 10 walakkaatti konkolaataan ittiin adeemaa jiran FSR'n achumatti gubatee hafe. Isaan karaa foddaa isaa ba'ani. Isaan namoota 4 turani. Isaan keessaa tokko hin du'e. Namoonni lamaan immoo hin caccabani. Hospitaalli Qiddus Phaawulosis ji'a 2 fi guyyaa 5 erga isa yaalanii booda nuti hamma kana gargaarreerraa. Mucaan kun fira magaalaa kana keessaa yoo qabaate gaafadhaa fi yoo warri isaa qarshii qabaatan riifarii gara hospitaala Xiquur Anbassaatti barreessinee fi sammuun isaa fi dugdi isaa oopereeshinii ta'uufii qaba. Yoo kanaa achitti hin du'aa jedhani. Narviin isaas miidhameera waan ta'eef guyyaa muraasa booddee hin maraata jedhanii gara balbala duraatti isa baasani. Dargaggoo Mabruun yeroo kana of baree waan namni jedhu hin dhagaa ture. Sammuun isaa baay'ee miidhameera. Ji'a 2 guutuu karaa gurra isaa inni hin dhangala'a ture. Narviin isaa waan miidhameef fuulli isaa gartokkoon sirrii hin turre. Harki isaa bitaan gatiittii isaarratti cabeera. Dugdi isaas cabeera. Duubaa fi fuulduratti socho'uu hin danda'u. Nama 3 fi 4 naqabanii bishaan natti qabu. Achii dugdumaan hin ciisaa jedha Mabruun. Qabattoon kun hamma dugda kee yaalamtutti si gargaara jedhanii kan natti hidhan baay'ee na dhiphisa ture. Akka balaan konkolaataa irra gahe hiriyyoonni isaa hin dhageenye. Obbolaa hin qabu, haati isaas hin dhageenye. Bilbila isaa fi uffata isaa hattoonni fudhataniiru. Surree yookaan kofoo fuulleen konkolaatichaa irratti ciccire qofaatu irra jira. Hiriyyaan isaa Mulaatuu Shifarraa kan jedhamu dhagahee gara isaa dhaqee hiriyyaa isaa kan biraatiif bilbilee fi hiriyyaan isaas gara hospitaala Qiddus Phaawulos dhaqee abbaa qabeenyaa konkolaataa duraan Dargaggoo Mabruun konkolaachisaa ture eeyyamsiisee gara magaalaa Naqqamteetti isa fidanii mana hiriyyaa isaa ciibsani. Obboleessi keenya Mabruunis gara waldaa kanaa nageessaa jedhe. Ani yeroon of ilaalu dukkana keessan jira. Namoonni garuu ifa keessa jiru. Yeroo gara waldaa kanaa na fidani gara iddoo aarsaatti ol ba'uuf yommuun adeemu ifa keessan ejjedhe. Yeroon gara aarsaatti ol ba'e ifa guutuu waanuma adii keessan gale jedha Mabruun. Duddinchitee isaan booda mataa isaa gara kanaa dhaheennaani dhiigi keessatti dhiigedhanii Phaawulosiin deemee achi tureenii. Phaawulosiin dhuftuun? Noo kaleessa galgala dhufeen argan. Kunis cabeera? Cabee jiraani. Mudhiin hidhamee jiraa? Duddi hidhamee jiraani. Beeltiidhaan? Maal obbeettaa? Eessa hiikne? Sigee? Yesuus Yuuziyaabiyarichi. Thank you.
yeroo namni waaqayyo raajii masirat taayyee natti bu'an wayyaatu narraa gadi luqqa'e dhukkubni narraa ba'e fayyummaatu naaf dhufe kana booddees fayyuu kun amane
ifuma caalutan ba'e jedhe obboleessi keenya Mabruun. Erga fayyee booddee deebi'ee gara hospitaala Qiddus Phaawulos dhaqe. Kunooti waraqaan isin anaaf kennitan jedhe. Ati eenyu jedhani eeyyama konkolaachisaa isaa baasee itti agarsiise. Anumadha jedhe. Eessatti fayyite jedhanii isa gaafatani. Ani waldaa Araaraatti fayyee jedhe zayitii dibataa itti agarsiise. Achi keessaa dubartiin dooktariin tokko in iyyite. Ji'a afurii booddee deebi'ee isaan jedhani. Ji'a afurii booddees deebi'ee dhaqee waraqaasaa isaanitti agarsiise. Isaanis fayyinni kee gaafasuma siif ta'e kanaafuu deemi isaan jedhani. Haala kanaan Waaqayyo Gooftaan du'a isa oolchee miidhama narviitiin maraachuurraa isa hambisee oopereeshinii sammuu fi dugdaa isa oolchee caba harkaa fi dugda isaa fayyisee nama mudaa hin qabne godhee isa dhaabe. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Maqaan koo Mabruu Birraatuu jedhama. Saafii garran dhufe. Waaqayyo waan inni argaare balaa makiinaatu Addis Abaabaatti na dhagee ture. Balaa sana nu oolche Waaqayyo. Balaa guddaa na dhagee ture makiinaa FSR'dha. Addis Abaabaa wiingeel qalabatiirra ture. Wiingeel qalabatiirraati gubbaa qalabatiirra lafatti kufe makiinaan FSR'i. Hin beekun tureen. Homaa tokko hin beekun ture. Sa'aatii inni galagaleetti halkan sa'aatii 10 walakkaattidha kan galagale makiinaan gara shaambuutti dhumna turre. Shaambuutti dhumnee Addis Abaabaa keenyarra sa'aatii 10 walakkaa halkan keessaa galagale gara Phaawulos hospitaalitti nu geessan hin beekan. Qalabatii gubbaarraa lafatti kufee asii gadi. Kufee makiinaan achumatti gubate. Gubataan makiinaa sun turechi. Karaa mastaawwatii gad kufee asumaan nu buuse nuun. Mastaawwatii maan buune nama furturre. Midhaan tokko hin du'ee. Tokkoon du'e laman caban Phaawulos nu geessani. Ji'a 2014 obbareen maatiin qotatan beekan turan lafa hin jiru. Obboleessan qabuun ture haati koo dhageenye waadanyaa koo dhagee asi. Mucaa amma viidiyoo irratti ilaaltan waadanyaa koodha mucaa asiidha. Gaafa ji'a 2015 dhagee asitti akka makiinaan naan galagale. Ji'a 2015 ciise lakkoofsa kan Phaawulos hospitaalitti ture jechuudha. Eddasii mucaanii kuni. Turan qabu yennaan firrisaa silkiin isin badee wayyaan natti hattoonni baasanii natti namne wayyaan. Kan irra jiru paantii fi surree tokko irra tafe. Surree tokko asirra ciccitaadha kan mastaawwitiin ciree. Wayyaa kootiin nutti baasanii katamaa namni beeku kan beettan beettu katamaa walakkaadha achumatti galgalee achumatti wayyaas nurraa baasanii moobaayilii namni beeku hin jiru mastaawwitii kan qabu achi Phaawulos sana keessatti naman qabu firan qabu jedhaniinnaani. Mucaan koo addanyaa koo kun dhageeti achi kan hojjetu jira. Mulaatuu shifarraa dhama. Achi kan hojjetu elektirishaaniidha. Dhagee dhufee dawwale maatiitti dawwale koo addanyaa koo kun asitti dhufanii makiinaa kontiraataa natsa as na fidan. Makiinaan oofu jira ture. Ofii koo sifeeriidha. Makiinicha na fide as mana maatii kana. Yoo du'eesii asiitti baasaa baqqaa namni gargaaru hin jiru ammoo naa gargaarree irraa baasaa iddoo kanaa baasaa. Yoo immoo birrii qabdu ta'e immoo sammuun isaa kun riiferii ta'aa fi riiferii dhaabsisnee oopereeshinii ta'a. Dugdi isaa kun oopereeshinii ta'a. Yoo maatii qabaate birrii qabaate awwaal'aa ni geessaa gara maatiitti geessaa na baasan. Baarri duratti naqatan dhugaa waaqa jiraata baarriitti na baasan gadi. Ofiin beeka guyyaa sana. Akkan ji'a lama booddee na baree baarri duran ta'a. Eelcharii tokko irraa kan na ciibsaniiti achi na buusan. Balbala duran ta'a ture. Ijoolleen dhufan gowwaadayyoonni kan nama Makiinaa kadhatanii makiinaan oofu kanaan dura oofu ture. Guyyaa gaafa naan galagalee maatii koo bukkeen galan ture gaaficha ayyaanaaf. Makiinaa dhaabe makiinaa namaatiin hin gale nuun galagale. Makiinaan oofu sun immoo shufeeriin qaxarameera. Kanan gale eeyyamaa isaan gale. Makiinichuma kadhataniiti abbaa makiinaa kadhatanii mucaa kana maatiitti akka nuu gashanii maaloo birrii isin qabnu maatiin isaa isin jiran obbolaa dhiiraa gadi hin qabnee fi maatiitti gashaadhan. Gara maatiitti namichi. Birrii 3000 isaaniitti kennee naaf ta'a fedhee raddaatis qaxaree shufeeriis qaxaree gara naqamteetti kaanee halkan achi hospitaala na baasanii ji'a 2 guyyaa 5 booddee na baasanii naqamteen kan na fidan. Birrii barbaadaatii riiferii axaafamuu fi gara hospitaalatti quranbassaatti akka sammuunsaa ta'uuf kanaa jindu'a. Nerviis qabaa
narbit taudan daa immara da guyabode guyamura satino yegettu immara da dan ano wanto nan daga wanan miyel garo kakalen talibe kijin ko duwa wan devi maadina gara igadin kamne vi akuma gawati wa tredi ba wan gelu magadin kabu ente madurais echede afgenye nakamten gawa na bidani naqib samana qasso mana juwa da nyako krai jiratti achi naqib sani ganamal kankani walda adaku male brittini achide binu sin kamnu namnu wajin de mu sin jiru enyu gargara walda tigeza walda arara tigeza ran china geza walda arara geza jet mu janga china wajin ture magara ta sigaji na walendo fature amalle da walan ture magina da be kara rajira inni na fide ba yajida kuno achina kan achi di umanta wakadu ajwane gan male wana ne gusin ka brisin ka buti bayura fi yo gartan kuno kun go nervi ino jetu yo wanya do sira ngabu nervi ani bijan do gus gabu na ma jina so gus garto ko tijalla do rungo una kas anna fidani gafa na fidan dukana ke anjira dugawa ka jira ta dukana ke anjira dukana limi na mina arga ro na mana arga na wai fa ke tena ga ro fi go dukana ke anjira yo nde mus dukana wa ke nde ma sie anna fidani rajina na fi asi kaza mu jaga na fidalan asira kan na ba na do na fidani fa na mala watani bai dukana tore an ko yu o fi mbe go antok wana metode sunan daga gurra garu naga wo nergu wanta kon gafa ila lu garu ejju ko nerga garu dukana ge injira nama nergu duk ifa ke injira ittande ma dukana ma ge ende yo ifa tim ba dukana ma ge ende ma in to nergu wanta buyana ta jedde na ba de na dibe mi jan gawa na dibe ifa ran jet ifa ma nergi bilo han na nergi o fi ko ai farat a kitno ba dukana ge ende ma garo fim bare a sitino bare o fim bare waqayyo jiraata da gaba miilo ko sirakaw ifattin ifarana jedde waqayyo dugaada ifarana jedde sitti asitti ifarana jedde gaba na jigo ari makeetin kufe waanu ari makeetin labade surre ka buure to koru fadda kooti akajiin si wayru fadda sitti kufe gaba na jirago ifa qulqullu to kottimbe waanu adi wayda tan dukana ke sambe waya ko duguraacha na waya guraacha meti akittina geesani o kungon dendo utre giala mo gulu inden idame mata ko no wanaka na wanti kunu jo carqi fakkara ana angaru wa ina gore giala mo kun garan ko hiti siku namina ambe wan namina gar referiti nagar ga na rat aditi no fitti ba se angaru firri ko wa kajira ta da wangela azge guyana azge bode o baru jamare qahabni ko do chou jamare karanji ala makina mastawdi rambu ya widame manta aditi anni ko higame natti buan malo malo gawa natti buan me wa kayo gawa jaka jiru naraga luke wayat natti be dukumni fayuman narube fayu ko namane kana bodde narbi ani kana giyani gelabo gulu tap tapera in gura hageza kambiraye saketi kan simidame kun bitan kun na jabe arke kun na jabe rabitan ahitna jabe tamni sammo mulata marat garunan dukku utu muga electriki tibade dukku kun faya mate kunimmo tabature duddike gadinjeru olinjeru kono akuma ngatindema yo ngatae akatini ngata yo namina kabe namala ma fasadi fata anidi yole nabe kan jira jurando gibida sadifa afa fati bishanati kabu enni kan dudena kaba enni kan arkana kaba bishanati kabu don isu natti dan belti da kee sibila jira kun sibila keeza taati ne ena nesani dudda kana ti kaba amma mana kimi gudda da to prehita tutti dudda kee ji kaba kana ni dame ya tawadan na cannaka ahuram ba fadu tinno bishan be gana idenan du finjet lafayen kun garan kun kuno katina dabata ganna di balakan asi ganna di ba asi olla di ba ka o hes dan de taun dan dau unu manci sadudan acu matina galaga shu fi jana chumatina fi jaa anya do ande hindi wedin nago dugawa ka jira ta jela ma hindi wedin nanne fi jaa ngaro chumatina fi jaa acu matina fi jaa na jela ko du bisha ngatin dugu acu tiyo fi megun dura tawat amu mana to heti u amba ente iddo kana gafa dufte je chuda utu ol du fajru ifan iddo ma kana targe jette rajini mo mal jeda ni si kada tanaka mitu si kada tanga fas no cinaka ani pambari to cinaka ani cinaka ani
Marina kamina meti ni me. Wiyasa nanti buan. Ifa jalut timbe ajit. Ifu mangkir bej ala mo ifa timbe. Fayumma nanti aga amade. Nanto tu cuit. Ariku nerai kani. Akai nala kahinjere. Akahinjere durani. Aku mana anggalgalin. Ita bi matanya malin tu cukup. Tu cukup nendo. Tuduh aku itu cukup nendo. Nerai kan. Fayumma kumpar. Baka korup itu jamar ya cerita yu. Itu makanat. Asu marat tu no asingge, acingge. Kanan deh meru fedai meru pun kawan tu rela dai meru. Hallelujah. Galata Yesus kanaf. Rava. Oh, hallelujah. Itti dabala itti baisa ka Yesus. Hallelujah. Itti dabala. Hallelujah. Aul fatu gofta Yesus. Itti dabala. Oh, dima kathara chedad. Hallelujah. Yesus Kristus barabaran gofta da. Saya awal rahina mana hiku, kau dah abad me? Ya Rosana ilalatur reama video ra, abam teba te. Itu manjuruti negar garu mana finchani, tak undan daud. Gajeri ol injer bete me ama gajeri ol jeri David wargi si me. Yesus ibu kanatan Yesanan samne. Hallelujah. Hallelujah. Gafa sana kaya kamu lengke untuk tu noji ti debian. Kamu kau nagate? Mana kimia ciri ring kau untuk Paulusuma? Bisa tu kurang bahasa ring kau buat anda nanti. Afi nanjere. Asumat tin debian nanjere. Asis beri si gafa tanda. Asumat tin debia. Orang kata nak kena, orang kata nak kena. Acumat ti gafa san. Mita aku ada aku sahdi di Facebook orang kata. Karena tin debo si. Asuma nande me torbe to ko bode fayina ko dimbare nande mana ki micha ati e nyuna nje warakala ta gasi warakala na kenan kananin venga wan dufe mal kunyena riveri sin na arta ida itin fe la lamo na ati e nyuna mabru da nje de mabru bratu nje da wanna ha namakka ke miti kanan na garre na mada daba garre isa e na dan Mal kan abi ramal kau dengan anjuran. Isan dek nama maga apa sih nuh nuh faedah ni. Yesus tu kita duga le. Amin. Hallelujah. Sabot deh sini me. Saruf teh nan. Dupat deh lah. Anoid doh itu faye. Fabrika ajar, fabrika walda arah ajar anjir. Uga uga ajar atau mana kimi kita nak anjir. Paulus hospitali kita. Fabrika timpa ye na kaldir ranjir ru la fatti vai denna fabrika timpa ye fabrika gale timpa ye male amni ko mana ki timpa ye na enjale mal fabrika de gal denna kuno kana nin gale enjai tidi badan kawa itina garse je baze kaldi ge be nu de mi me ati vai de tafakada nurra de misla yu na makake en barbanu na makake takake mi diga mi gabiche de ma burun kan jenno mi dama na ma anja fi kadi mun bai tagarse se kuno an kola maka ko de kuno akuma gati ka be enjira wangela ke saka yanda e guya gabiche itina garse Jangan toko ini jite bayar silkiko kau bete ini jite bujaru bah doktori dah doktori ingin juru jauh body dewi nange jauh tanya ni kenapa yang mas dewi sih ingat kau jia segali wai kesa guya guya kau dah guya dewi sah dedinda kau ingat kau kan aku malah kunjungan situ juru tu yang dewi nange wathina mabru nange fahy ni kau cuma tu fahy dah berte dewi kat doga nama algo tu fahy dah dewi nange Uga awak kau tak kena je tak kena uga awe nufias faye. Itu dia balik golf tay bimna. Amma kena bodoh kun si gargaru inden dare. Wangku tu kapda kan? Omado kan kena gargaru kan? Kami dengko kan? Kuna gargaru. Yesus Kristus imbo ina keike. Amen. Hallelujah. Amen. Belti sirka jurusana tak iti warrafat disebrati fan defatu. Nagara anak Yesus beranafin. Amin. Makayu nagara dia pertama sunis. We'll be right back.
አሁን ምስክርነቱን የሰጠው ወንድማችን መብሩ ብራቱ ከምስራቅ ወለጋ ዞን ነው የመጣው ከሻምቡ በጭነት ኤፍኤስአር መኪና ወደ አዲስ አበባ ሲሄዱ አዲስ አበባ ውስጥ ከገቡ በኋላ ዊንጌት ከቀለበት ስላይ ያ መኪና ተገልብጦ መሬት ይወድቃል በመስታወት ነው የወጣው መኪናው እዛው ነው የተቃጠለ እነሱ ጋር ከነበሩ ሰዎች አንድ ሰው ሞቷል ሁለቶቹ ተሰብረዋል እሱም በከፍተኛ ደረጃ ነው የተጎዳው የተጎዳውም ጭንቅላቱ ውስጥ ወገቡ ተሰብረዋል ግራ እጁም ተሰብሮ ነበር ከዛ ቅዱስ ጳውሎስ ሆስፒታል ገባ ህክምና ሲከታተል ቆይተው ሁለት ወር ከ15 ቀናት እዛ ቆይተዋል ከዚያም በኋላ እነሱ አንችልም ዘመዶች ካሉት ወይም ደግሞ ወላጆች ካሉት እዚህ ስለማይቻል ገና ሪፈረንስ ፍለታለን ብለው ከህክምናውም ክፍል አውጥተው ወደ በር አውጥተውታል እሱ የዛኔ ነው ራሱን ያወቀው ከሁለት ወር በኋላ ማለት ነው እዛ በር ላይ ሲጥሉት ሰው የሚለውን ይሰማል ግን መመለስ አይችልም ነበር በወገቡ ብረት ያለበት የሚታሰር የወገብ ቀበቶ ተሰጥቶት ነበር እሱም አንቀሳቀሰውም ነበር መንቀሳቀስም አይችልም ነበር ከዚያ ጓደኛው ወደ ነቀምቴ ከተማ ይዞት ይመጣል ከመጣ በኋላ እቤት አከባቢ ሰዎች ይህ በቃ ምንም መብቴ ስላለለው ወደ ወልዳ ክርስቲያን አራራዋ ቀዩ አዱኛ እንዲወስዱት ይመክሩት ነበር ከዛም ጓደኛ ወደ ወልዳ ክርስቲያን አራራዋ ቀዩ አዱኛ ይዘውት ይመጣል ይዘውት ሲመጣም እሱ ሰውን ሲያይ ሰዎች ብርሃን ውስጥ ይኖራሉ እኔ ግን ጨለማ ውስጥ ነበርኩኝ አለ ወደዚህ ወደ መስዋዕቱ ቦታ ደረጃ ላይ መውጣት ሲጀምር ግን እኔ ብርሃን ማየት ጀመርኩኝ ከዚያም የመስዋዕቱ ቦታ ላይ ሲጸለይለትና ሲወድቅ እኔ ወደቅኩት ብርሃን ውስጥ ነጭ ነገር ውስጥ ነው አለ አሁን ፊልሙን ባያችሁት መልኩ ከተጸለየለት በኋላ ወዲያው ተነስቶ መራመድ መሄድ ቻለ በፊት ማለት ነው ሐኪሞቹ ከዛ ሲያስወጡት ይህ አደጋ ወደ ነርቭ ችግር ስለሚያስከትል ይህ ልጅ ህክምና ካላገኘ ከጥቂት ቀናት በኋላ ያብዳል ብለው ነበር እሱ ግን አሁን ባያችሁት መልኩ በእግዚአብሔር የማዳን ኃይል ድኖ ተነሳ ከዚያም በኋላ ወደ ቀድሞው ህክምና ማዕከል ይሄዳል ወደ ቅዱስ ጳውሎስ ሆስፒታል ማለት ነው እዛም ሲያዩት አንተ ማን ነህ ይሉታል እኔ መብሩ ብራቱ ነኝ ይላቸዋል አንተ አይደለህም መብሩ ብራቱ በጣም ከፍተኛ አደጋ የደረሰበትና በጣም ህመምተኛ ነበር ብለው አላምን አሉ እሱም መንጃ ፈቃዱን አውጥቶ አሳያቸው በዛም አምነው በቃ አንተ ድነሃልና ከኛ ጋር ምን ትሰራለህ ሂድ ይሉታል ከዚያም ለአራት ወር ቀጠሩት በአራተኛው ወርም ተመልሶ ሄደ እንደዛው ሲሉት እሱ በቃ ድኛለሁ ብሎ ነገራቸው ከዚያም አንተ ድነሃልና ሂድ አሉት አሁን ባያችሁት መልኩ የእግዚአብሔርን የማዳን ኃይል መስክሯል እኛም እግዚአብሔርን እናመሰግናለን ሃሌሉያ